بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya, akkasumatti wanni inni ammaan tana qopheessee dhihaadhee waa'ee fadiilaa Qur'aanaa, haada tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshiidhaa gadhiise, ka ilma namaatiin harkatti maradhaa nuun jee. Qur'aanni kuni ilaa ammaa ilma namaatiif, ilma namaa jechuu hundaaf, sirriin isaan galleef narraan aangafii ilma namaa hundaaf sirriin Qur'aana kanaan galleef, gatiin Qur'aana kanaan galleef, kabajaan Qur'aana kanaa nuun galle. Maalittiin maaliifin nama qaba nuun galle jechuudha. Haada kana Rabbiin ergamaan Goytaa guddaan kabajamaan maal jee? Inna haadha alqur'aan sababun, Qur'aanni kun haada jee. Xarafuhu biyadillaah, fiinxa tokko Rabbii harkaa qaba. Wa xarafuhu bi'aydiikum, fiinxa kaan isinii harkaa qaba. Fatamassakuu bihi, harka naatti maradhaa jee. Laal, Qur'aana kana jechu. Qur'aana kana akka reefu dubbadhetti ilaa ammaa ilma namaatiif sirriin isaan galle jechu. Iccitiin Qur'aana kanaa, guddinni Qur'aana kanaa, nasrii Rabbiin Qur'aana kana keessa godhe, barakaa Rabbiin Qur'aana kana keessa godhe, jiruu Rabbiin Qur'aana kana keessa dubbate, aakhiraa dubbate, qabrii Qur'aanni kun dubbate, sunnaan dhiisnu beeka karaa Rasuulaa san. Arraan tana wanni dubbannu hadiisa achitti deebinaa jechuudha. Qur'aana nam tokkoof ilaa ammaa irraan galle, waa xiqquma ilma namaatiif gale jechuudha. Lillaahi tabaaraka wa ta'aalaa, Rabbiin nuuf ni'aman wa minanan laa tuxsaa. Rabbiin ummata Islaamaa irratti, caalama Islaamaa irratti tola hedduu, tola guddaa isaanii godhe. Nicamillaahi tabaaraka wa ta'aalaa calaynaa, ta duraa nicmaan guddoon Goytaan nu godhe irsaalu Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, ergamaa Goytaa guddaa kana nu ergu, khaatama al-anbiyaa'i wal mursaliin, booddee ambiyootaa, maajii ergamootaa. Wa inzaala al-Qur'aan, isarratti deebi'ee ammallee Qur'aana buusu, khaatama al-kutub as-samaawiyya. Kitaabban kitaabban samiidhaa bu'e hedduu jira, akka Zabuur, akka Injiil, akka Tawraat, akka Tawraat, suxufi Ibraahiima wa Muusaa, kitaabban isaan dura dabree fi ka isaan booda dhufe hunda. Kuni kitaabni kitaaba maajiiti jechuu. Khaatama alkutub assamaawiyya, kitaaba samii ka maajii ka Rabbiin buuse jechuu. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, Goytaan maal ja'a? Alhamdu lillaahi alladhii anzala calaa cabdihi alkitaaba, faaruun guutuu taate ta Rabbii caalamaati. Anzala, alladhii anzala calaa cabdihi alkitaaba, ka Rabbiin Goytaan gabricha isaa irratti Qur'aana buuse, Muhammad irratti. Walam yajcal lahu ciwajaa jee jechu. Inzaal alqur'aan, Qur'aanni samiidhaa bu'uun, inzaal kalaama Allaahi tabaaraka wa ta'aalaa, kalaama Rabbii, haasawa Rabbii arshiidhaa bu'e jechu. Inzaal alqur'aan jechuun inzaal kalaama Allaah, kalaamni Rabbiidhaa samiidhaa bu'e jechu. Ila albashar min a'zami nicma, irra guddaa nicmaadha. Haadha alkitaab alladhii laa yuujad fi alcaalam, ka addunyaa tanarratti, dachii tanarratti hin arkamne. Walam yuujad fi alcaalam mithlahu, fakkaataan kitaaba kana fakkaatu addunyaa tanarratti hin jiru. Maal jee Rabbiin Qur'aana keessatti? Qul la'in ijtama'ati al-insu wal-jinnu ala an ya'tuu bimithli haadha al-Qur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walaw kaana ba'duhum liba'din zahiira. Jinnii fi ilmi namaa, ilma namaa xarafa duniyaa tanarraa ilaa xarafa hayyootatti ija'i, beekaa hunda wali qabi, yoo fakkaataa qur'aana qur'aanaami fakkaataa qur'aanaatiin dhufuu hin danda'in jee Rabbiin. Kabajaan qur'aana kanaa nuufuu hin galle. Guddinni qur'aana kanaa nuufuu hin galle. Sirriin qur'aana kanaatii fi iccitiin qur'aana kanaa nuufuu hin galle jechuudha. Lam yastatiicuu an ya'tuu bimithli haadha alqur'aan, fakkaataa qur'aanaa kanaatiin dhufuu hin dandayan. Rabbiin akkana je'een, falya'tuu bimithlihi je'e, dura dhaabbatee jechu, mee fakkaataa qur'aana kanaa fidaa je'een jechu. Kanarraa qabxii takka taniin gartee ulamaa'ii irraa dhagaye taniin bira dabruu hin taane jira jechuudha. Ganduma Ameerikaa kana keessatti Namni tokko qur'aana kana Rabbiin akka je'u inni beeytee kuffaara waan je'e, qur'aana kana innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun, qur'aana kana Rabbiin nu buuse ja'a, nu eegaa je'eeti je'eeti caalima tokko bira fide jechu. Qur'aana kana immoo an bakka gaarbeejaa, bakka gartee akka najisaa irraa hin arke, maaliif baritee Rabbiin tiisuu dhabee jee jechu. Laal, yeroo hunda beeyta, a'daa Allah wa a'daa rasuulihi, xalaanni Rabbii, xalaanni rasuulaa, xalaanni mu'minaa hoggu takka hin ciisu jechu. Ayata kana qabee, ayata kana matatti haffazee, innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun, Qur'aana kana nuu buuse, nuu tiisa ja'a Rabbiini, kunoo gaarbeeja takkaa bakka guddaafaarraa hin fuudhe, bakka qur'aanni kun hin malleerraa hin fuudhe, akkam jettaa jeen yaa sheekh. Sheeyni nama beeku, barataadha, asuma Ameerikuma kana keessatti, waan jeen, Rabbiin barguu innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun guje, kun qur'aanni waraqaa irra barreeffame ka Rabbiin itti fadhe, muraanni Rabbiidha katti fadhe, katabbii keessa jiru kana ahkaama isaa jijjiiraa siin je'e malee, ifii fuutee deemtee gaarbeeja jala keeysee, bakka qur'aanni hin malle dhugaa, bakka guddaafaa keeysee fiddee, guddaafaa keessaa hin arkee. Nuti ugguu karaa deemnu, biyyatti haa ta'u, bakka biraatti haa ta'u, qur'aana muramee namni faan irra ejjate ni agarra, ni fuuna bakka xaaharaa keenyaa jechuudha. Sammaan tiisin wanni itti fadhe Rabbiin innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuuniin ahkaama achi keessaa baana. Hukmii ribaadhaa jijjiiruu, hukmii zinaadhaa jijjiiruu, hukmii gartee farshoodhaa jijjiiruu. Fakkeenyaaf, qur'aanni guudura eegalu alif laam miim jee eegala. Mee jijjiiri amma ati. Miim alif, alif laam miim, miim laam alif godhi, mee jijjiiri. Dandeettiin tanaa jechuudha. Walaa taqrabu zinaa jaa Rabbiin, zinatti hin dhiyaatinaa jaa. Mee ayata qur'aanaa san kaa gartee zinatti hin dhiyaatinaa jiru, zina dhihaadhaa ka jiru fidi. Jijjiiri, akkas godhi malee, namni tokko qur'aana kana fuudhee bakka guddaafaarraa fuudhee dhoqqee keessa kaayee, kunoo Rabbiin qur'aana kana anaaf buuse ja'a, anaatti tiisaa jee, qur'aanni kunii fi jechi Rabbii wal hin tuqu, wal duran dhaabbadhu jechuun kanaami. Wanni itti fedhe Rabbiin waan qur'aana keessa jiru, hukmii qur'aana keessa jiru dubbachuudha malee, jijjiiruudha malee, ayata ribaadhaa jijjiiri akkas jiin jechuu, ayata gartee zinaa dubbatu jijjiiri yoo dandeeyse, ayata gartee khamrii farshoodhaa dubbatu jijjiiri, haqa haadha abbaat dubbate yoo kana dandeeyse jijjiiri. Kana malee waraqaa qur'aanaa achi keessa keessee as fiddee akkana godha, akkas godha, akkana goone, bakka akkanaatti agarree, Rabbiin akkamitti hin tiisine jechuun kun gartee egaa waan mataan namaallee hin fudhanne jechuudha. Kanaaf jecha obboleen keenya, yanbagii cala almuslimi an yactanuu bihi, namni muslimaa hundi kitaaba Rabbii kana, haada Rabbiin arshiidhaa gadhiise, maddahu min assamaa ila al-ard, akkuma ergamaan gooytaa fassaretti, xarafa tokko Rabbii harkaa qaba, xarafa kaan isinii harkaa qaba, harkatti maradhaa jechuun itti dalagaa, baradhaa, ilmaan keessan barsiisaa, ifiifillee baradhaa jechuudha. ينبغي على المسلمين أن يعتنوا به، كتاب من وفقه الله تبارك وتعالى وهداه إليه فهو الموفق للخير كله. Kitaaba nama Rabbiin isaan fadhe itti qaceelchee baratee itti dalage, fahuwa almuwaffaq, milkaawaan namaa yoo jiraate duniyaa tanarratti isa, lilkhayri kullihi. Namni Qur'aana baratee, baratee gujanne, amma gariin namaa Qur'aanuma qofa lafzii dubbisuudhaami. Akka ammaan dura dubbannetti, gariin namaa, fakkeenyaaf, hogguu namni du'e qabrii irrattuu tabaarakaa fi yaasiina haffazee hogguu ilaalan, Qur'aana akkatti beeku ja'an, hifziidhaan gartee qabrii irra qaraa ja'an jechuudha. Kanatti hin feene. Ergamaan goytaa maal ja'a? خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث بخاري دا. Irra caalaan keeysan nama xayyaara oofeemi, nama inkamni isaa hay taheemi, nama gartee qabeenya qabuumi, nama manajara guddaadhaami, muhandisaami, doktooraami, profeesaraami, pirezidaantiimi. خيركم, irra caalaan keeysan, من تعلم القرآن وعلمه, nama Qur'aana, kalaama reefun tana dubbanne jechuu, إنزال كلام الله, nama kalaama Rabbii kana baratee barsiise jee jechuu. Ammoo المقصود hadiisa kanarraa, muraanni hadiisa kanaa, Rasuulli wanni itti fedhe, kaayoon Rasuulaa maali? خيركم من تعلم القرآن, dhugaa dura baratee متنا, eega matnii booda ومعنى وتفسيرا, tafsiira wajjin jechuudha. Egaa fakkeenyaaf namni tokko amma akka reefu siin jeessanii Qur'aanii dhoorkaadha qabrii irra qara'uudha. Qabrii gubbaa dhaabbatee meeqaa qara tabaaraka, meeqaa yaasiin qara, meeqaa walfajrii qara, قل الله أحد qara, قل أعوذ برب الناس qara. Laakiin yoo macnaa isaa, قل هو الله أحد, Rabbiin tokko je'i yaa ergamaa Rabbii ummata kaafiraatiin, yoo hangana wallaale, Rasuulli kanatti fedhe قل الله أحد qofa qara'e jechuudha. Yoo macnaa isaan beeyne hoggaa qaraatu, ma fakkeenyaaf, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن jechu. Haa, macnaa kanaa yoon beeyne akkamitti hijaaba uffatti? Haati manaa akkamitti hijaaba uffatti? Ilmaan kee akkamitti hijaaba uffatan jechu? Dubri kee akkamitti hijaaba uffatan yoo macnaa kanaan beeyne jechu? يا أيها النبي قل لأزواجك, yaa ergamaa goytaa ji warra kee saglaniin, وبناتك, dhalaa teetiin ji, dubra keetiin, ونساء المؤمنين, dhalaa mu'minaa hunda as jala seenaa jechu. Yoo kanatti amante, intalti surree dhiistee deemti jechu, hijaaba deebiti jechu. Yoo aayata gartee amma dubbanne kana itti aman, qaraatee ma'anaa isaa beeyte, surree dhiistee hijaaba fudhatti jechu. خيركم من تعلم القرآن وعلمه, نعم متنا, لكن dura matni jechuun dubbisa Qur'aana dubbisuu barachuu, san booda ma'anaa isaatii fi muraada isaa barachuudha jechuudha. Namuu afaan isaatiin, afaan Ingilizii dubbatu tafsiirri ni jiraaf, ka afaan Oromoo dubbatu tafsiirri ni jiraaf, ka afaan Somaalee dubbatu tafsiirri ni jiraaf jechuudha. Tafsiira isaallee itti fadhee jechu culamaayin. المقصود من هذا الحديث, hadiisa kanarraa wanni itti barbaadame, waa Qur'aana akka deemtan isin jee huna qabrii irrattuu tabaarakaa fi yaasiinaa ni qara'a yoo arkan, oo jabaadha, akkana dhaabbatee qabrii irratti bahu godha jaa, Qur'aana bulbula jaan jechuu, caalima jaaniin jechuu, nama yaasiinaa fi tabaaraka Qur'aana waan qabrii irra qara'u jechuu. Haa ilaalladhu, ma'anaa tabaarakaa san hin beeku, ma'anaa waan qara'u yaasiin sanii hin beeku jechuu. Dhoorkuma ta'uu isaa wajjin ma'anaa isaa hin beeku jechuu. Wanni duuba ergamaan goytaatti fedhe maali ree? خيركم من تعلم القرآن وعلمه متنا ومعنى وتفسيرا, hiikkaa isaa wajjin jechuudha. Hoggaasan kalaama Rabbii kana beeyta, kalaama haada Rabbiin arshiidhaa gadhiise haada jeen jechuudha. Rasuulaaf fassare, haada citan qabne jechuudha. Haada jeen Qur'aanattu maal jedhe Rabbiin? واعتصموا بحبل الله جميعا jeelaan. الحبل هو القرآن أو هو الرسول أو هو الإسلام. حبل ما هذا يجو, رسول qabannaan haada Rabbii qabatte, Islaamummaa qabannaan haada Rabbii qabatte, Qur'aana qabannaan haada Rabbii qabatte jechuu. Haada arshiidhaa gadhiise kana jechuu. Kanamuu wallaale qabachuu, ka ilma namaa hundi wallaale qabachuu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, addaan hin babahinaa jeelala haada jeen. Qur'aana kanaan Qur'aanin inna haadha alqur'aan jee ergamaan goytaa guddaan maal jee? Inna haadha alqur'aan sababun jee laal haada jee sababa jechuun haada. Xarafuhu biyadillaah xarafa tokko rabbii harkaa qaba jee. Wa xarafuhu bi'eydiikum xarafa kaan isinii harkaa qaba fatamassakuu bihi hin halaakamtan hin kasaartan hongoon taatan ni milkowtan nama kheyrii taatan jechuu. Qabadhaa jechuun ma'anaan isaa nuu haa galu. Qabadhaa jechuun barachu dura. Ilmaan masgiida fidachu. Madarasaa geeffachu. Qur'aanni kuni barsiisuun isaa dura gariin ulamaa'ii waajibaa jaan dirqama akka salaataati. Akkamitti jennaan fakkeenyaaf salaataaf qur'aanni si barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf faatihaa qara'uun dirqama waajiba. Ka yoo dhiiste rabbiin funyaanitti gartee funyaan kee jahannami si riguu jechuudha. Faatihaan salaata malee hin ta'u. Laa salaata liman lam yaqra bi ummil kitaab. Wa fi riwaaya bi faatihata kitaab. Salaannummaan jiru jee. Namni faatihaan qaraane. Kabajaa qaba. Irra guddaan namaa ni dubbanna as keessatti. Qur'aana baneeti waa dalaga. Qur'aana bannee waa dalayna. Haa ta'u siidii qur'aana banee makiinaa keessatti haa ta'u itti haasa'u itti nama hamata. Waa meeqa qur'aana kana kabajaa isaa wallaallee. Itti banee waa dalaga itti banee haasawna ifirraa cufnee diliidha jaa Ibnul Qayyim al-Jawziin maal jaa yaa ayyuha annaas qur'aana gartee suuraa suuratul hajji keessatti goytaan maal jee yaquulu al-baarii jalla wa alaa maal jaa Yaa ayyuha nnaas duriba masalun fastamicuu lahu Yaa ilmaan namaa fakkiin isinii godhame fastamicuu lahu jee laal dhaggeeffadhaa jee waman lam yastamic namni yogguu qur'aanni qara'amu hin dhagahin jee ibnul qayyim aljawziin faqad casaa dilii dalage jee aw khaalafa khilaafe rabbi khilaafe jee jechu immaa dhaggeeffachu qur'aana rabbii immaa waan daleeju san fixadhu bani dura cufi firraa dalagaa kee fixadhu qalbii takkaan dhaggeeffadhu jechu fakkeenyaaf hin sii fida riwaayaa bukaariidha ergamaan goytaa maal jee imaamni hugguu gartee idaa raka'a farka'u je imaamni keessan hogguu gartee jilba qabate isa boodaan jilba qabadha wa idaa rafa'a farfa'uu je ol goradhaa je wa idaa sajada fasjuduu je wa idaa qara'a fa'ansituu je ilaal kanaaf ulamaa'iin جمع من العلماء تنازعوا في هذه المسألة مسألة خلافية أستي خلاف مسألة خلافة دبتشو سنتين الرتي والخلاف عن علماء nama salaatul jahriyyaa fi jaaniiti salaatul sirriyya salaata akka zuhriidha salaata akka asriidha tanamuu osoo ol hin fudhatin qara'u if keessatti jechu garaa keessattii fi salaata akka salaata akka maghribaa salaata akka ishaa'iidha salaata akka fajrii kan namni ol fuudhee qara'u lachuttuu qara'uun hin jiruu warra je'ee jira faatihaarraa faatihuma qara'uu hin dandeessu maaliif rasuulli amrii kannee jira wa idaa qara'a fa'ansituu inumaa caqasaa hin jenne cal ja'aa jee hin qara'inaa mas'alaa kana obboleeyyan keenya qawliin raajixni ni dubbanna yoo rabbi jee asuma keessatti ammaaf akka namni gartee hin dogongorreef maaliin ja'an salaatul jahriyyaa keessattis haa ta'u salaata sirriyyaa jechuun ka gartee akka zuhurii akka asrii haa ta'u akka maghribaa akka ishaayii akka fajriillee haa ta'u faatihaanuma qara'an Laakiin ulamaa'iin gurguddoon warra didee jira. Ulamaa'iin gurguddoon ka Rabbiin ilmiidhaan guddise, ka Qur'aanaan guddise ni didan hin qara'inaa jedhan jechuudha. Maaliif? Wa idhaa qara'a fa'ansituu jee Rasuulli maaltu si qaraasaati? Qaraatii tee imaamni sirraa qara'ee jira cal ji'i ati. Kabajaa Qur'aanatiif akkana jee Rasuulli. Mas'alaa kana addaan baafachuudhaaf namni kitaaba dubbisuu danda'u kitaaba Sheekh Anwar الزهور الزاهية في كشف الغطاء عن المسلين كجو كتاب شيخ أنور خنايروبي الرأسي اللي إرجع آه نبر اللي كندا نجرا أستراليا اللي نجرا كتاب نخوني شيخ أما ودر برت اللي إرجع شيخ حسين باجوري برت اللي إرجع عديم النظير جاني جتشو كتاب فكين قبل جاني جتشو كتاب ألباني غيسا غوري شيخ أنور Mas'alaa kana achi keessa fidaa jechuudha. Salaata yoo barbaaddan kitaabu Sheikh Anwar san dubbisaa jechuudha. Afaan Arabaatiin barreeffame Namni namaa hiiku ni jira, hiikkachuudha. Kitaaba san keessatti Shee amma Otar guddaan Shee Huseen Baajuuriidha laalanii irraa ajaa'iban jechuudha. Wahuma Rabbiin achi keessa wali qabe jechuudha. Namni mas'alaa tana addaan baafachuu fedhu achirratti haa deebi'u. Amma nuti mata dureen keenya dhugaa fadiilaa Qur'aanaa dubbachuu feena. Akkaan hin irraanfanneefin kitaaba kana gartee maqaa dha'e jechuudha. الزهور الزاهية في كشف عن غطاء في المصلين عن غطاء المصلين كجو kana wama ajaa'ibaa keessa guure jechuudha. Kitaaba Albaanii irraa fuudheeti, kitaaba Sheekh Muhammad Walloodha, kitaaba gartee ammallee Uthaymiin, Ibnu Uthaymiin, Asharh al-Mumti' Zaad al-Mustaqni' fi Sharh al-Mumti' ka jedhu achi keessaayis guuree itti laffe'ee akkatti baasanii ajaa'ibdanii jechuudha. Laakiin qadrii kitaaba kanaa eenyu beeke? Ulamaa'ii teenya gurguddoo beeke jechuudha. Ani mataan kiyyaa Naayiroobi taa'eetiin sheekha dawwale, Sheekh Muhammad Walloodha, ammaan tana muhaddisa gartee Hijaaz ja'aniin. Muhaddisni Hijaaz arraan tana ulamaa'iin Albaanii boodaan duniyaa irratti as bahe eenyu? Sheecha Muhammad Walloo kanaa jechuudha. Nama keenya. Isa dawwalleeti hattaa sheekkan Su'uudiitti illee ibnee kitaaba kana bira geessaa, irra guddaa kitaaba kanaa waa'ee salaataa isa keessaa fuuneeti, kitaaba isaa keessaa fuunee haa nuu laalu jennee, daqiiquma takka akkanatti yeroo hin qabu sheeyichi. Khidmaa diin irratti jechuudha. Akkuma amma namni yoo muhaadaraa busy busy jee akkanatti dachii samiinti garagalte kana, kan ulamaa'iin gurguddoon busy dha. Maaliin? Waa hadiisa gartee rasuulaa wali qabuun, kitaaba gartee sannafuudhaan, waa dalaguudhaan, khidmaa rabbii irratti, khidmaa islaamummaa irratti busy ta'an jechuudha. Hogguu meeqati dawwalleeti gurbaan tokko nu jalaa kaase, gurbaan isaa jechuudha. Sheeyini busy dha, hin dhaqqabdanii, dhaabbadhaa nun jee jechuudha. Mas'alaan amma dubbadhe kana maaliif hin fide bakka kana? Yaani kitaabni kuni, kitaabni nu harka jiru kunu, يجب الاعتناء به, itti yaadda'uu qabna. وهو الحق المبين, haqa ifa bahe, haada tokko ka Rabbiin arshiidhaa gadhiise. وهو يحفظ بحفظ الله وهو محفوظ, كتاب محفوظ ته تيفما أين بحفظ الله, كتاب تيفما على مدى القرون الطويلة. أمتكم تكافي 436 harki wasakni najisni harki tokko akkanatti qubalaachuu dadhabee jechuudha. Kitaabummaa agartan kana mee qubatti haalaa tan gunsin jee fuudhanii as kaa'uu fi achi kaa'uudhaami waa jijjiiru. مدى القرون, eega rasuulli ergamee as ilaa ammaatti jiran, jala jiran, jala dalagu jiran, jala qotu jiran, jijjiiruuf deeman waan waa takka jechuudha. إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Heera inni waan si ajaa'ibsurraa heera ammaan dura samiidhaa bu'e hunda dalagaa ala godhe jechuudha. Kitaabni kun qabxii tana qajeelloon naa dhaggeeffadhu. Kitaabban akka Zabuur, Tawraat, Baayibila guddaa, Injiil kana hunda dalagaa ala godhe jechuudha. ومهيمنا عليه je kashaare. Eega kitaabban samiidhaa shaare. Kitaabuma Rabbiin buuse, kitaabnummaan kun shariika addunyaa irraa hin qabu jechuudha. Heera biraa, heera biraa Rabbi luun taatu. Aadaa kana biraa bira jala deemuun taatu jechuudha. Aadaamii kuni kitaabban samiidhaa shaare, dalagaa ala godhe. Out of service akka jaan san godhe jechuudha. Darbee bakka. Kitaabni kuni guddinaan hiriyyaan qabu. Sifa Rabbiiti. Rabbi afaanii bahee jechuudha. Ilmi namaa ilaan manna wallaalee jechuudha. Rabbi afaanii bahe kitaabni, jechi kun, kalaamni kun إنزال كلام الله, kalaama Rabbiiti. Kana kagartee zamana amat 1400 ilaa ammaa alif laam miim miim laam alif hin goone. Rabbiin ugguu eegalee Baqaraarra maal jedha? Alif laam miim miim laam alif. Mee nam tokko haa godhu, eenyu fuudha, eenyu qara? Kun qubeedha jaan, quraanan jaan jechuudha. Kun qubeedha jaan. Maraata akka tabe takka ijoollee akka tabe jaan jechuudha. Quraan irratti amma bakka alif laam miim san yoo jijjiirtee harfuma tokko akkana goote, nam tokko hin qaru waan san. Mee haa jijjiiramu gaare amat 1400 jala qotu jiran, irra dalagu jiran, hin rafne, banii aadam hin rafne, humaa godhuu hin dandeenye, hin jijjiiramne jechuudha. Jabaa kana haada Rabbiin arshiidhaa gadhiise harkatti maradhaa nuun jee, nuti deeynee dagamnee, izzaa isaa wallaallee, karaamaa quraana kanaallee, jabeenya qur'aana kanaa wallaallee jechuudha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hanga qooda lammaffaatti walitti deebinuu نترككم على رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من خلي أقولي تكاري جعلنا خولي قبله والجيبني بودنا خلد البهري ربي يتشوى جالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكيساني ورد أبت برقة إذا رحماني جلا نوها قدويني يا ربي من خلي أقولي تكاري جعلنا خولي قبله والجيبني بودنا خلد البهري كان كالآخرين نقجيه الجوع كان نراقدتو قد قمتشو كان ربي صداتو خيزي زادو ربي التمني نوري توحيدا خان الرائف يا ربي من خلي أقولي تكاري جعلنا خولي قبله والجيبني.